عشان ما هركفوني أكم جرتو نجاوك أيوبك جرتني بلا فجرتني تسيني قاطع وما تكشت وما تجعل لا يسيني جدا أكم جرتو نجاك يساني يسيني جدا ورون نبني يجراتن أنا سيفان تو بين جدا ما سيني جدا ورون سيفان تو بدي ماتي إنتاني كوتا ماتي تا سيني جدا وما تكشت وما تجعل لا يسيني جدا ورون نرجن ترتان قدا قالت وما سيني جدا قال إنك تنبس وما تو أكسم سجارتني في تاني ورون سبسكرايب لايك وتاني شانالك يا نجيب تاني انا جيت بس تاني كاسماس برباداني في تاني ما نكية لو تاني جبادو نان جدا كومنتي نا بريس تان جرد توما سنين جدا يردي بودن اجا اجا كوبي كيا تين فانا ترى سنين جدا اكو بي كم ورسي فان فيديو تا وانت تكو تكو سنين كبات سنين في اكو بي كم فكر وانت هون دكيسا دبرتي عاري كيس دبرتي فكر جيتون غوادنيا ابرشو دينين كان تورتي دا اشي تانا اشي مجمرا يفكر مجمرا اشي نات نبر انا اشي تانا اكوا بيه كم ورا فيديو نما تسولو في قلبي نما موجيو كان دسنا مجدو كان نما غمجي سويرو هون دا الدنيا كان را قبيني سني ني ارغماني دفا wanti kamiyyuu ni argamaanidhufa garuu wanta argattu tokko amma qabdu sanirra nama rakkataa yoo gargaarte wanna atti gammadu qalbiin keessi gammada namni tokko yoo gammade bezawee namoonni tokko tokko ohuma isaaniitti jiraachuu warroonni jiran jira fakkeenyaaf qabeenya qabaatani kan waa tokko waa namaa homaa hin goone tokko isni sun waaqa birattiree nama birattiree fudhatama hin qabu garuu ishee xiqqoo ishee waanuma takka qabdurraa jechaadha namarraa sheeroo goote baay'ee namatti tolas hin jedha fikir akkuma beekamu kunuu ijoollee karaarraa fi akkasumas daandii warran taa'an guyyaa irraa misaa nyaachisuudha fi namatti tolti baay'ee tokko nama gammachiisa egaa amma viidiyoo dhumaa nu wajjin turaa nu daawwadha. Isiniin jedhaa viidiyoo irratti asirratti ilaalaa isiniin jedhaa uummata qashite uummata jaalalaa dhugaa hedduu tokko namatti tola maaliif jennaan ishiinis dhiphinaa fi akkasumas cinqatii keessa turte garuu isuma keessa keessa dabarteetu dhufuun ishiitu waan tokko baay'ee namatti turte dubartii jabduu hojjechuu akka dandeessitu namni kamiyyuu waan ta'e sanii. Waan kamii keessaayyuu keessa dabartee muudannoo jireenyi jiruuf jireenyi gizee tokko gammachuu gizee tokko gadda garuu jireenya si darbe sanarratti jireenya kaleessa darbe san irraa barachuudhaaf akka rakkina biraa keessa si seenne fiqir oggaa shaniif abirish wajjiniin turte garuu yaa ta'u malee bu'aa ba'ee hedduu wajjin dabarsiitee gaddaaf gammachuu waan hedduu. Ti dabarsite garuu yaa ta'u malee akkuma beekamu carraa ishiiti miti chaansii ishiiti miti kan ishiiti hojii isa wajjin jiraachuu hin dandeenye innis nama biraa jaalatee jira ishiinis irraa adda baatee jirti inshaallaa nama waaqayyo akka nama ishii jaalatu akkasumas ishii kabaju kan kennuuf waaqayyo haa kennuuf dhugaa hedduu tokko nama mararti garuu dhugaa hedduu tokko kanaa baay'ee tokko nama mararti dhugaa rabbi. Kanaafuu isiniin jira baay'ee namatti tolti das kan nama jettuudha maaliif jireenya addunyaa kanaa akkanuma yeroo tokko gadi yeroo tokko olii jaalatanii dhabuun dhabanii jaalachuun baqa waanuma jiruudha kuni waan haraanti ishirrattis miti garuu isa san keessa iyyuu dabarte akkanatti ofirraa hafte dhugaa rabbi nama akkasitti yaadu san baay'ee namatti tolti. Egaa wanni hundumtuu hin darba kan hin dabarre hundumtuu hin jiru yeroo kanas ammaaf ulfaata malee yeroo cannaqamtee dhibbattee dhibee addaa keessa seentee cinqatee ishee qabu kun hundumtuu hin darba. Kun hundumtuu darbe immoo guyyaan gammaddee guyyaa sun baga darbee jettee immoo kan kana caalu jireenya kana caalu tariin nama kana caalu gizee argatte. Guyyaa sun ni darba wantoota hin dabarre hin jiru addunyaa kanarratti muudannoo karaa fuulduraa irratti dhufu jabaattee akka cimtuu fi jireenya ishii boruu fooyyessuuf rakkinna irraatii fi dhiphinni irraa yookaan cinqatiin irraa bu'aa bayiin irraa ishii fayyada maaliif ilmi namaa kamiyyuu haala qananii fi haala gammachuu keessatti yoo guddate rakkina keessa yoo hin dabarre jechaadha bakka ga'u sanirree eecha ga'uuf akka deemu hin beeku jechaadha sababni isaa maaliif. Haaluma salphaatti jireenya kee jiraachaa jirta yoo ta'e boruu eessa ga'uuf karoora baafachuudhaaf wanti dirqamtu jechuudha garuu bu'aa ba'ii hedduu dabarsite rakkoo isa har'aa kanaaf namoonni baay'een ma ilaala kaleessa warroonni ijoollummaa isaaniis irraa kaanee rakkoo fi gadadoo
akkasumas dhiphinaa fi bu'aa bahii hedduu keessa darban har'a guddatanii namoota biyya bulchan akkasumas warroota qabeenya abbaa qabeenya hedduu ta'an isaan inni agarra jechuudha. Kana kan ta'e maal isinitti fakkaate? Kana kan ta'e isaan arruma tana kaanee arruma qabeenya argatanii abbaa qabeenya ta'anii akkasumas arruma baratanii arruma biyya bulchanii osoo hin ta'in bu'aa bahii hedduu dabarsanii gadadoo hedduu dabarsanii mudannoon hedduun isaan dabarsee bu'aa bahii hedduu yeroo hedduu kufanii ka'anii jireenya san hinjifatanii jireenya san immoo san keessa waan darbaniif mudannoo san keessa waan darbaniif mudannoo keessa dabarsee tokko karaa fuulduratti fakkeenya akkasii ta'u yookaan akka kufuu hin dandeenye yeroo baay'ee carraan rakkina kaleessa bira dabarte tokko deebitee harkaatti hin kennitu. Maaliif jennaan of qusatta. Isa kaleecha san akkanan ta'etti maallaqa irra yoo argitte maallaqa san akkaatti hojjette ni beekta waan ta'eef qusannoorra oolchitaa jechaadha. Qusannoorra wanta kamiyyuu jechaadha. Fakkeenya wanta tokko hojii tokkotti laffaatee aarsaatti kaffaltee yoo argatte hojii san seeraan seera isaa ulaagaa isaa eeddee hojii san dirqama kee baata. Kun maaliif bu'aa bahii hedduu keessa waan dabarte osoo bu'aa bahii keessa hin dabarre ta'e akkuma ta'e guutaa jechaadha. Akkuma sitti mijate guutaa. Kanaafi bu'aa bahii hedduu keessa yoo dabarte wanni hunduu siif galaa jireenyi kee siif fooyyaa. Tarii har'aaf garuu ishii jaalattee dhabuun achi dhaga'amuu danda'a fiqiree. Garuu jireenya ishii kan fuulduraa bultishii dhaabuudhaaf jaalattee dhabuun kun ishii fayyadaa jechaadha. Maaliif jennaan boru akkaataa jireenya isheetti dhaabbattu. Akkaataa jireenya ishii mudannoon tokko yoo dhufee ishii mudate jireenya ishii keessatti mudannoo sana akka salphaatti akka keessa dabartu akkasumas jireenya ishii akkamitti jijjiiruu akka dandeechuu akkamitti xankaarra taate akka hojjechuu dandeechuu ishii barsiisaa jechaadha. Yoo hin ulfaata garuu nama jaalatanii dhabuun baay'ee ulfaata. Yaa ta'uuti egaa tarii maatii sababa maatiin ta'uu danda'a. Tarii umurii kanatti harka maatii jiraachuu dandeechuu micuuntuni. Baay'ee ulfaata waan hunduu carraa rabbiiti yookaan tarii kan ishii ta'uu dhiisuu danda'a. Yaa ta'u malee fikir amma yeroo ammaa kana maa irratti argamti yoo jettan fikir akkuma argitan ijoollee mangadiirra taa'an yookaan ijoollee karaarra taa'an akkanatti kunoo misaa nyaachisaa jirti. Isaan wajjin bashannanaa jirti. Baay'ee tokko namatti tola. Viidiyoon kun nama gammachiisa. Baay'ee tokko haga dhumaa daawwadhaa isiniin jedhamaatiiwwan kun hiriyoottan ishee wajjiniin ijoollee kana warroota godaanarra bulan akkanatti. Bakka nyaataa geechuuf deemte dhugaa hedduu tokko namatti tolte. Dubartii cimtuudha. Dubartii hunda dandeessu. Dubartii hojjechuu dandeessu. Waan tokko jijjiirama kan agarsiistudha. Akkasumas immoo viidiyoowwan kana yoo itti fuftee baay'ee tokko namatti tolte. Viidiyoowwan mataashee yoo ibsatte. Yaa'u tokkoffaa hojiin boqonnaa sammuuti. Jireenya kee keessatti irreessi barbaachisa. Boqonnaa sammuuti. Atti gammaduudhaaf hojii kee tokkotti. Waan namaaf oduun ta'in waan kee tokko waan ofii kee uumtee hojjette tokko. Baay'ee si gammachiisa. Kanaaf isiniin jedha itti gammaduudha hojii ishii akkanatti baay'ee namatti tola. Isiniin jedha akkuma argitanii kana fakkaata viidiyoon isaanii irraa qabatanii dhufanii hedduu tokko kan namatti toluudha. Maashaallaa mabruuq. Ammas akka namatti itti fufi. Namoonni wantoota kana yoo hojjette namoonni reessuu hordofu baay'ee namatti tolta. Komantiiwwan hedduu akkasumas sabiskiraayibii guyyaa lama keessatti baay'ee sabiskiraayibii yoo xinnaate karaa 20 olii argatte jirti. Akkasumas warroonni ishii jajjabeessa turanii namoonni ishii cinaarra dhaabbatan galatoomaadhaa dhugaa rabbee. Dubartiin takka waan tokko maqaan tokko itti bahee yookaan akkasumas waan tokko taate ta'ichi achitti hafuun qabdu dubartiin eenyumaa gadi muti hojjettee jijjiiramu akkasumas waan kamiyyuu hojjechuu dandeechi eenyumaa gadi muti hedduu tokko natti toltee jirti dhugaa. Kanuma akkuma agartanii ijoollee wajjiniin akkanatti jirti isiniin jedha daawwattoota kiyyaa kana fakkaata. Namoonni jireenya keessan keessatti bu'aa bahii gadadoo fi rakkinaa fi akkasumas jaalattanii dhabdu jireenya addunyaa kanarratti kan akka jaalatanii dhabuun nama miidhu tokko hin jiru. Jireenya kee keessa ni gaabbita. Nama miidhurra miidhamuutu irraa bareeda. Nama yoo miite yeroo hunda boqonnaan argattu. Yeroo hunda waa'ee nama sanii yaadda. Maafan akkas godhe tarii jettaa. Namni garuu yoo si miidhe yeroo saniif sitti dhagahama. Booddee garuu inni raafata keessa dabartaa jechaadha. Kanaaf nama jaalattee dhabde tokko immoo nama seefee ofiisaatti si dhiisee deemi tokko kadhachuu
سيبرباتش مالفي إنه سيبربادو ده ديمي وانتف كنا في كذا شو نسيني برباتش سو إسنين جدا نامس إسني ديمي توكو أكرم لو إسنتي الرافد رو كنا إسنين جرا ومتكشت ومتجالا لا إذا فيديو كتشاني أرا كنا فكرت فيديو ثاني أرا باينا متجولا إسنين جرا جدا.